Lammi tu lammi gaachanii waliif taanee wal bira dhaabbatu jechuun dhaabbanni biraa koffii hawaasa keenya kan beela'aniif abbaa maatii kun takka karaa mul'is jeeritii oorgaanaayizeeshiin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبلجن كينيا نوتي فيمين غرغار صحوك بهاجت تعب نجيب درفم انت نسرى اني محمد علي بكبوي انا في عبد الرحمن حسين دابت مولس تشاريتي اورجانيزيشن جون غرغار تبنيد فنيتو ارجو من غرغار خنا وبليس خينيا بيان بروتي كدرفمو dhaabbata daldalaa birraa koofiidha. Nyaanni nuti qabannee dhuunfannee nyaata abbaa warraa 1,000 zeetaa wajjin akkasii kana qabannee dhufne. Bakki teenya amma jiru tun magaalaa Bordoddee, aanaa Gumbii Bordoddee, ganda araddaa lammii jamu naannoo Somaaliitti irraa buqqee jiru naannawa kana ka jiran jechuudha. Kanaafuu kan mirga kiyyaan dhaabbatu kun itti aanaa bulchaa Gumbii Bordoddee obbo Humsaa Aliyyiiti. Kan ammoo bitaa kiyyaan dhaabbatu kun akkasumatti Nabiil Muhammad itti gaafatamaa Buusaa Gonofaa kan naannoo kanaati jechuudha. Nagayaan geenye amma wanni nu hafe sharaa hiiknee gabbuufnee warra gargaaramu asitti bakka amma jiru irratti nama 302 abbaa warraa 302 bu'aa kaan isa araddaa bebbeeloo itti ta'e isaan calalanii nu eegantu jira. San deemte jechuun itti gaafatamoonni naannoo kanaa kunoo isiniin geenye nurraa taqabbalaa isiniin jennaa jechuudha. Abbaan gargaarsa kana rabbiin isaa laaffistee hannitan gargaarsa bakka harkate sadaqaa bakka harkatte ta'e gara tokkoon hawaasni arraan tana sadaqaan tolitti yookaan kannaan tolitti kannamaa jirtu kun lammii teenya san Somaalee irraa buqqa'anii fi hattaaga qabeenyaa fi kana kanaan illee amma duree if jabeessanii gadi hin dhaabbatin waan ta'aniif jecha. Yeroo hawaasni haanuu rakkoo keessa jiru kanatti hawaasni kaan ooyiruu qabu haanuu qabeenya adda addaa qabu ispeeshaalii hawaasa keenya baattii lamaan gannaa tana keessa yeroo midhaan isaa kan buna duraan oomishatees duraa dhume haanis hin geeniif yeroo hamtuudha jechuudha. Yeroo kana keessatti immoo hawaasni akka naannoo Somaalii irraa buqqee kunfaan rakkoo hamtuu keessa mudata jechuudha. Kunoo gaa obboleessa keenya birraa kofiin abbaa daldalaa yookaan buna daldaluudhaan biyya teenya keessatti akka biyya alaysaatti illee badhaasa adda addaa furachaa kan ture obboleessa keenyaa lammiitii bakka beeloototti abadan biraan jira hanuun jetti dhaabni birraa kofiidha jechuudha. Galatoomaa jechuun barbaanna nuti isin hawaasni asii maal jettaniin? Galatoomaa jenna. Birraa kofiin fakkeenya daldaltoota keenyaati. Akkuma daldaluudhaan hojjechuudhaan if jijjiiruudhaan biyya jijjiiruudhaan fakkeenya hawaasa keenyaaf ta'etti bakka hawaasni keenya rakkatetti bakka lammii rakkatetti lammii cinaa dhaabbachuudhaanis daldaltoota isatti aananii jiran yookaan daldaltoota fakkaataa isaatiif fakkii ajaa'ibaa ta'ee jennaan. Daldaltoonni kaanis asumaanuu isin affeerree jirra. Bakka hawaasni keessan beelee rakkatetti ifii teessanii nyaachuu waan bu'aan qabneef jecha kottaatti dirmadha. Rakkoolee adda addaa jiran nuti waggaa deemnu waa hedduu argina isiniin jenna. Baay'ee ulfaadhaa birraa kofii baay'ee galateeffame. Irraan tana nuti kaas jirru durataa keenya Abuu Najiib akkasuma ammas hooggantoota keenya hedduutu jiran barreessota keenya namoota mulis cheeritii organaayizeeshinii irratti nu wajjin dalagan lammii isaaniitiif baay'eetu jira isaan irraa bakka buuneeti. Arraan tana mulis cheeritii organaayizeeshiniidhaan gargaarsa kana yeroo finnu as qofaa miti guyyaa arraan tana kanatti buutaa hedduu gaggeeffamu jira. Aanaa qarsaarra gaggeeffamu jira. Buutaalee adda addaa hedduutti saayibban keenya waayillan keenya kan mulis cheeritii organaayizeeshinii irra hojjetan bakka teenya bu'anii isaanis hojjechaa jiran nutis bakka isaanii buunee hojjechaa jira. Yaalammii tantoo kottu siin baana anaa si malee en wali aanaa koo waliif naanaa. Yaa xiqqaa guddaa kottu siin baana qabaataa dhabaa kottu siin baana yoo waliin gargaaree yoo waliin ilaalanne mikamiin nama taanaa. Jabaan jabaatee itti fufuu qabaa fagoon dhihaatee hubachuu qabaa arjaan arjoomee hannachuu qabaa namuu qoodafii baachuu qabaa. Obboleeyyan keenya bakki amma jirru akkuma reefuun tanaas irra deebinee deddeebinee ibsinetti
magala burde detira ganda baqattota somali rabaqate ganda lammi ganda jamujira warri asitti amma fudachu dabdemu nama dibbasadi filama akkasumatti ga nyata abba nama dibbasadi filama tau khulo tarresine arkitani jirtani jechu warri fudatu zudu bajira jechu akkasumatti warri bulchito tatis ulo nuwajji jiran jechuda busa gono fatis ji itiana bulchatis ji undinu wajjin jirra nuti khadufne gare gargar sahonge bahajettu mulis charity organizationin khandur famu obole sahenya abu najib tinka hogganamu yechu sanifuga arranta guya rakhana lammi daf gargar sage tukum bakheddu datti khanama jirajettu gargar se khun ars qofamiti khanafu ganuti warra ana burdu de khanaratti ana gumbi burdu de khanaratti dufne khuni gargar sunuti qabanne dufne khuni gargar sa abba warra kuma tokofi abba warra kuma tokof geu qabanne dufne jechu khana amana nuti qabanne dufne namni nu arjome dabata daldala birra kofi khajamu obule sekhenya bayan ibrotin kadurfamu jechu isatu nu arjome ani fi qabade lamminti ya agabun bulin lamminti yen ebotin jechudan akasiti mallaq miliona tokko khenne wonni khu khanaratti ole jechuda zeta fi nyata jechu khanafu ga obule yenkenya worri biratis akka birra kofi khanaral lalatani wanni namni qabu dunya khaysatti wanni jabdun nabin kenya alayhi salatu wassalam kaju ayyuhan nas at'imu at'am afshu as-salam wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhulu al jannata bi salam ya ilman nama salamta walin jaa nyata nama belawe nyachisa obasa halkar rabbi yacha kha salata jenu dami rasul alayhi salatu wassalam namni khada dalage jannata nagayan sentani jejechu irra guddon war rabbin jalatu dunya tan gubbatti maliyo jenne rakkata rakko basu debota debu basu belawa bela basu dara dara basu jechu ilmi dama khun amana da rabbin sikkenne male qabeyni sibira jiru khu khetimit akka khentai wonni beitun wanu manamni tokko nyatu nyate bulta wan daban san nyatu halkan garan ke sallachu tokuma ati mo rabbin mokora khobatif isas beleise ati sikkennechu ya nama rabbi wat khenne magala tane mogga namni jiru hundi belawa darrehdun dachin amma gurati namma arkamtutuni wanamma diyo tane facafame bala balinya tangeni kharatta fe fi wabakka gaus rabbi bakkanu wagewu umbanni khunumma tabarade ngaddada ammo hongen doite bala khane ijan e gumule watakka wanya tamanan qaban gize hamtu gize khaqabuhu qallaba fite la fajiruchu gizeen gize yakkadati gargar sinutti dufne khuni gargar sadura hata humale khaboda kantane namni waqabdan amanate san akuma dura mulis bira khatanitti gare honga gargar songe bahati kennatanitti nu kennada akana lafane amanate san kuno bakkangenya ajachu khanafu ga amananu tisinfinne warri bulchitota mal jettanisin amanante sanu geise jirti kalato mada ulfada sininjena ntisi hunde chala warri gargar sakana akka gargar tikun mata kenye bira gawo halami jisa keisatu hunde sonni walda charity mulis akasmas ulama intenya shekotin kenya gafo manni kenya bekum sadebot bekum san ilmilan mata kenye barti suf cina da abatani gafo mo manni kenya akasmas bishan debote bishan ille rotto ran bakketti maddi da abatani gafo manni kenye mo nyaata san barbaachisu roba cha mo sun jein badda gammoji lafason filatin rare figaro son filatin khara kan hunda yerolle son filatin adu kana keisa ummata kenya kan gudani so yani da kabuchu kas jiran ummata kenya sitti de garudaf inde sonni ulda kana maka ummata ana gumbi wordote di maka kiyanis maka wajiru muci satinis heddu isingala ton fachu barbanna ittian sudan abba qabenya kenya yokanimo abba walda birra ko fit ready abba walda kana manni kiyo sun anyade bule manni kiya malif agabu bule chudan yero kana keshatti walde yin kunu hilda he walde kana mo abotin qabenya kenya
birra coffee trading walda kana khara walda kana din gargarti ninu arjome ummata kenye birra go akago nu go he tani rabbi jaza sini akafalu heddu ga manne jira heddu heddu nu wostani yirtani ulfada umrin beredda sinje tuwan mulis charity organization ifi akasumatti mas gargar songe bahaju khanan isarra bakabune ti arra khabakatana jiru yalami tanto khotu simbana yalami tanto khotu simbana ana simale wali ana khawali fana yalami tanto khotu simbana yalami tanto khotu simbana ana simale wali ana khawali fana بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوته تخينكم ارغتانغا ورغارغار مخن فنو جوليت نيتنا المانك يخنو من جانغا وبلين جچون تو چون جوليت كشودا سنيفو الماني وجياس دفنيتي ادور راي چا هنگ مكان ساني يا مامني ازدرني اتي اينو سينجا مكانك بتولا جمال بتولا جمال اردا خمي ana gumbi bardadde gandalammi khese jiru khana nama gargar sahade sini gode mal du ay gotani abu maga akuma jannata afiga adumira ta karbi sitoro si gona ay ateo enyu sin jam maga khe sarto maga ay jolle mega gabda laman kam ay me to ko kha gabdu bigira e khaino kha ko mala to ko manajira ay rakko nati tu gargar sahade ti sina jam si e rakko baye gargar sahade no ay gafa dura war bakate ganda khana dufe mo ati asma ko batta dura no atlo ta si ah bu kadde to manna no khana e sarra bakate ana jijiga tirra bat to kate amme ga sigalte mal nyata mal du dare ga sigalte na uccu no ma de gacha mal ma yata ma jira ta asgenye amma mo gargar sahade an ragga man yuru jazam khullahu khairam tafra ko bangam rabbi sane ya khannu ubri sane le yo duran tilera tilera chille abutu ubri sane ta khulle ta khotte tin sabini hare rabbi nu adeb sofi ubri der tu rabbi ya khannu fi guddo sa rabbi ya khannu fi akafra ko bangam nu fu dene akafra ko bangam rabbi nden de ti sane ka balanti den de ti sa ta rabbi ya khannu fi jannat firdaus rabbi ya kanani su nu ti jizan kan yanga jizan sane jannata ajen aywa enyu sin jam makahi makahi shukri fanti shannan jam shukri sin jam ala tawasiti mo gor bakate bakabira radu fe bakatu da nanno magala jijiga tarai bakadde magala jijiga bakatabe magala jijiga kabale khuda kabale khudan ke sain bakadde amme ga dufte ogga me ka ogga ja fa khese jam ogga ja fa khese jirtan akami duba mali jiratu jirtani akami amma darni khese ni fi arkan khese mal fakat amma damni fi arkan khenya sirri damma kata cirabu kan indurel mina malu buda yo jirate dursa gafa lubu dan jiranu yo jennu gafa marokon sanu rage sini jiranu nen turre arramo lammin kenya jirate arras go kenya fnu bira dabatani wagga jafa kana tikatulle guddatu fi dabarka ta khesati hangana nu bira ge sisun wan guddare je etin abdadda obuleyan kenya ga akuma laltani agar tankana gamachu guddonu dagame cha jirani worre fudata jirus ni jira rakko namman tan khaysairu rakko bishani fi rakko boromsa nyaata qofa miti waan biraatis tadhabne jira barnoota akkasumatti bishaan isin qabnu jetti amma ega gargaarsa kana arkatan gammachuun isin dhageamte hangam takka wallahi bismillahi rabbi maqaa isaatiin isa qarande ikka deemanitti bifti isaanii qeyda barqaa guddoo rabbi haa qaawu isaan maqanaa'u rabbiin warra addunyaa aakhiratti bilkii biyyalameenii qadneebi addunyaa aakhiratti gargaarsa addunyaa aakhiraa ummata islaamaa bikka hundaa bikka rakkatanitti rakkoo isaam nama islaamaatiif tumsanii warra baatu rabbi haa godhu hayyoonni addunyaadha ka muslima ta'aniif ka musliman ta'inis addunyaarra seenaa addunyaa keessatti namni arra seenaa gubbaa jiru irra hedduun isaanii nama ummata kiyya jeetu namni seenaan galmeessite hawaasa kiyya nama jeetutu seenaan isaan galmeessite jiru ummanni kiyya maal rakkate maaliin isaan gargaara jireenya kiyya keessa nama jee addunyaa tana keessatti warri seenaa ta'anii jiran gootota inni biyya teenya keessaa lakkaa'an hundi isaanii nama jaartiin tiyya kamii bulti ilmaan kiyya kamii bula laata waan masruufaa isarraan arkadha waan manatti hin galu isarraan arkadha nama jee miti nama ummanni kiyya maal rakkate jee qofaatutu abbaa seenaa ta'e biyya teenya keessatti gootota ummata kanaa ta'e seenaa irra galmaa'e ara lubbuun qabrii jala jiraatanillee lubbuun isaanii arra jirtitu atillee nama seenaa ta'uu yoo feete ummata koo jee hawaasa kiyya jechuun sitti adagamtu maaliin nyaadda maaliin dhugaa miti irra hedduun hayyootaa fi gootota hawaasaaf qabsaawanii fi hawaasaaf dhaabbachaa turan seenaa irratti ati gartuu hundi kanaaf yoon isinitti dubbannuuf
galatooma ol fadhaa innaan birra ko fiidaanii akkasumatti Mulis Charity Organization hoggantoota isaa Abuna Jibirraa eegalee hunda keessaniinuu galatoomaan ja'anii akkasitti lammiitii ija'a rabbiin isin gargaaraan isiniin ja'a har'a tana aanaa gumbii bordoddee jirra. Inshaallah boorummoon bakka biraa jirra inshaallah yoo rabbi jee gargaarsa keessan ijoolleen teenye ta'a bakka adda addaa irraa gargaarsa keessan nuun geessanii lammummaan teessan isin dhaga'amte hundi taraa eeggate hunda oofu akkaan isin geenya waadaa isin galla galatooma. Maal qabda rabbi xeebira toltu hojjette maal qabda rabbi xeebira xeerii dhohatte tansii fi rabbi xee jidduu qofatti hafte. Tansii fi rabbi xee jidduu qofatti hafte santugaa chanasiif taha yoo rakkoon dhufte. Daawwattoota keenya addunyaarraa kutaalee adda addaa ka jirtan aanaa qumbii aanaa gumbii bordoddee jirra. Aanaa kana keessattis namoota hedduutu sababa hongeetiin miidhamanii jiranii miidhama baay'eedhaa tu mul'ata. Sababa saniif qoonni aanaa kana akka godinaattis qoonni faayamee fi bakki tullaalamu qabdii warra mul'isu ilaalaadhaan hojjechuudhaan gara na dhufnee jira. Gargaarsaarraan kana asirratti arjoomne kana keessatti namni qooda guddaa qabuu fi bakka kana keessatti arjooma kana namni shoora kana bahate obboleessa keenya Bayaan Ibroodhaati. Bayaan Ibroodhaa waldaa isaati hojii yookaan dhaabbata isaa dhaabbata daldalaa ka isaa beekama birraa koofii ka jaama wajjiin jechuudha. Arraan tana qaba akka kanatti argamnu isaatutu arjooma kana arjoome jechuudha. Abbaa qabeenyaa keenya baay'ee galatoomii jennaani asa daqatu tutfee ol haxiyaa kamaa yoo tufee ol maa'uun arjaa nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Sadaqaan ati sadaqattu tun bala sirraa dhaamsiti rakkoolee adda addaa dhukkuba adda addaa fayyadhaba adda addaa balaa diinii fi taduniyaatis ta'ee balaa adda addaa hundaa sirraa dhaamsiti ijaan nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Akkamitti dhaamsiti yennaan kamaa yoo tufee ol maa'uun naar akka fooyyatti miti balaa sitti as deemtu keessiin itti dhaamsitu jenna. Akka bishaan ibidda dhaamsu dhaamsiti boojaan nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Akkami bishaan ibidda dhaamsa yoo jette shafafaf godheetti sirraa dhaamsa jechuudha. Obboleessa keetii irraa namni beelatan arraan tana dhaamse haadha teenya ta'e ilmoo deessee ilmoo hojii ciistu irraa harma hoosiftu afaan keessee harma sii goggoge tanarraa namni arraan tana ibidda kana dhaamse rabbiin ibidda guyyaa akhiraallee irraa dhaamsa ibidda duniyaallee irraa dhaamsa. Jireenya kana wanni jiraataniif lammii fiitiif jechuudha. Hedduu galatooma ulfaadhaa isiniin jenna rabbiin balaa isinirraa adamsu. Namni hirmaannaa hawaasa keenya keessatti hawaasni keenya akka dandamatu taasisuudhaaf gootan hundi rabbi isin haa dandamachiisu. Hawaasa keenya miskiinan isin cinaa jira jechuun rabbiin isin cinaa jiraatu dura. Namni rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaadhaa beelaheetiin nan nyaachisinii hijeejan. Jannaa yaa rabbi ati rabbii guddaa kamiif beeloyta jennaan laa abaluu sibira beelaytanaaf isa nyaachisu dhabde akkuma waan nan nyaachisiniiti ijaajaan rabbiin. Tanaaf abaluu dheebote sibiratti dheebuu baasuu oolte arraan tanaati akkuma waan dheebuu nan baasiniiti ijaajaan rabbiin guddaan sun jechuudha. Namni arraan tana obboleessa tokko yookaan hulammii fi takkata beeloyta beela baase lammummaan isisan dagatu rabbiin isisan dagatu. Duniyaa fi akhiratti illee milkaa'aadha. Galatoomaa isiniin jenna. Inshaallah abbootiin qabeenyaa keenya kabiraatis fakkii tana godhadhaa isiniin jenna. Ana bordoddeerraa bakki tun buufata lammaffaati. Bakka takka ganama geessinee dhufne amma bakki tun toora sa'a boodaa jirra. Bakki tun amma bakka biraati jechuudha. Budiniin takka baatee jirti amma jechuun warri araddaa takka fudhatanii baanee jiran. Amma yeroo ammaa tanaa kana ammamoo. Lammaffaatiitu fudhachuu jira jechuudha. Bakka amma jirru kanatti araddaa lammaffaatiif fudhachuu jira jechuudha. Bifa kanaan gubbaarra dhaabbannee amanaa keessan bakkaan ga'aa jirra. Osoo ija teenyaan agarruu takka takkaan harka keenyaan kanneen fi amanaa keessan bakkaan daareekti abbaa rakkoo san biraan ga'aa jirra. Alhamdulillahi rabbil alamiin amma magaaluma bordoddee keessa ganama ganda lammii haja'amutti nama 302 abbaa warraa 302 midhaan nuti finne kun hiramee jechuudha. Amma as deebinee magaalaa keessatti immas araddaa maalii jennaan tana ganda? Araddaa gobeensaa. Araddaa obeensaati amma bakki jirru kun. Kunoo kana duubaa dubbatu kun itti gaafatama araddaati.
ammas araddaata natti nama dhibba lamaa fi nama dhibba lamaaf kenname jechuu amma nama dhibba meeqa ga'e jechuu amma dhibba shanii fi lama ga'e jechuu ammaas akkasumatti gara dhibba afuriitii fi 98 jira hundaa'u akkasumatti amanaan teessan bakka ga'u jirti irra deddeebinee galatoomaa warri isiniin jennu warri waan kana kennattanii arjoomtan birraa koofiin dhaabbanni daldalaa ka dhuunfaadhaa obboleessa keenya bayaan birootiin ka durfamuu galatoomii jiraadhu namni balaa takka rakkoo takka obboleessa irraa buqqaase rakkoo duniyaa akhiraa rabbi isarraa buqqaasa jee rakkoo rabbi isarraa buqqaasu garaan nyaate ifiifuu eebbise jedhanii garaan dhuga ifiifuu eebbise jedhanii hawaasni ati ilaaltee gartu kun gargaaramtoonni kun hundi du'aa isii godhu jira ammallee qabeenya kee keessatti rabbi barakaa si haa kaa'u umrii si haa dheeressu jennaan akkasumatti hooggantoonni dhaaba mul'ischaareetii obboleessa keenya abuunajiibiin ka durfamu har'aan tana guyyaa har'aa keessatti bakka lamatti hiramaa jira jecha midhaan aanaa qarsaattis hidhamaa jira harargee bahaa keessatti hiramaadhaa jira amma yeroo ammaa tana keessatti achirraa hiramaa jira asittis hiramaa jira hundinuu obboleessa keenya abuunajiibiin ka durfamu jechuudha gartee dhaabni mul'ischaareetii organaayizeeshinii jiruuni kanaafuu isaas bakka jirutti galatoomii jennaanii isinillee warri biyyaa warra gargaaruu malee ganaa gargaarsa fudhatu asumatti rabbi isinirra haa dhaabu gargaarsa harabbii malee kanamaarraa rabbi isin haa duroomsu nuti dirattu darasummaa deemnee ogaa qaraanu isintu nu gargaaree nu nyaachise isintu nu nyaachisee akka kitaaba barru nu godhe akkuma dursan daran warra kennatu taa isin rabbi isinitti haa kennu gargaarsa isinirraa fuunee warra biraa kabeelee geessina malee ganaa dhabni naannoo teessan hin bahin jennaa warra gartee asumarratti waan gargaarsa jaam irraa cufee rabbi duroomsu rabbi isin haa godhu ummata keenya rabbi isin haa milkeessu rabbi isin haa milkeessu warra kannatuu malee ifuma isaanii dibu sadaqachuu malee sadaqatti naa jabne rabbi isin haa taasisu warra bash godhee firaa fe'aalii hundaan maxxanfatu rabbi isin haa taasisu qabeenya waan jaan rabbi isin biraa haa guutu qabeenya rabbi waan jaan rabbi isin biraa haa guutu qabeenya keessan daareekti warra rabbi irraa harkatu rabbi isin haa taasisu nuti har'aan tana lallabeetiin isin hin jaa nuti har'a wanni isinii finne midhaan osoo hin ta'in du'aa isinii finne ummata keenya sheekni keenya sheekni isin argitan kun sheeka guddaa biyyi teenyatu hin qabdu isiniin naqaraase yaa'uwwan keenya gisee isiniin jahu wanni nuti har'a isinii finne du'aa isinii finne ummata keenya wanni isinii finne riskii rahmanni rabbii nuti keessummaadha rahmanni rabbii isinii nu wajji isiniif haa dhufutu hulaan riskiidhaa nu wajji isiniif haa banamtu dhufu balbala riskiin ittiin seentu rabbi isiniif haa godhu biyya tana balbala riskiin ittiin seentu rabbi isiniif haa godhu ganda ijoolleen isaanii barattee bakka geessu ganda ijoolleen isaanii barattee bakka riskii irra teessu ganda ifiifis bootaa riskii irra taa'u ganda rahmanni samiillee roobuuf hatachiin isaanii waama gartu rabbi isiniif haa taasisu waan xiqqoo tana isiniif inni tunumaa isiniin gootu ni beekna wanni guddoon waa isinii godhu rabbii keessanii rabbiin isin haa milkeessu riskiin ta bahaa isiniif haa dhuftu ta samii isiniif haa buutu ta kibbaa isiniif haa dhuftu ta samii isiniif haa buutu riskiin tan qara dhihaa jirtu isiniif haa dhuftu ta bahar keessa jirtu isiniif haa dhuftu ta dachii keessa jirtu isiniif haa baatu bakka iyyuu walitti isiniif haa yaatu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wasalaamu alaykum abbootii qabeenyaa keenya ammas hawaasa isaaniitiif quuqamanii qabeenya kiyya bira hawaasni kiyya hin rakkatu jedhanii qabeenya isaanii irra hawaasa isaaniitiif qoodan guddoo rabbi haa dabaluuf umrii isaanii rabbi haa dheeressuuf ammallee qabeenya biraa rabbi haa dabaluuf kan isaan ofirraa quban qabne isaaf ammallee rabbitti haa kennu akkasumatti hunda keessan jalarraa kaasee hanga macarrashaatti galatoomaa isiniin jenna haalaan gartee kunoo gammanne haalaan nu gammachiiftanii ammallee rabbi isin haa gammachiisu jazaakumullaahu khayran ahsanal jazaa'i wassalaamu aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu. deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa hubsiisaa. Allammii fiixoosaa waan qaamu gargaarsa. deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa hubsiisaa. Ijoollee akka tiyyaa dannaa dhageessaanii ijoolleen akka jiraa.
Thank you.